Kiyyaa yoo osoo boyfriend maa waliinuu jiraadhe, boyfriend maa yoo jechuudha, waan akka birrii tanniin bichisiin. Giraamni 18 birrii 5000 na fakkaate. Naa giraamni 18 moo giraama meeqatu gurgurtamu 5000? Yaa, akkasuma fakkaate yoo dogongoruu baadhe. Kanaaf bichisiifadha isin bitu. Ama beera Amaaraa sana jechuudha. Beerri Amaaraa sun akkamitti dhiira kenna mooyatte beektani, beerri Amaaraa. Gizee bira geetteetiin jetteetiin ወይ ፍቅር jettiin፣ ወይ ፍቅር፣ የኔ ጣፋጭ፣ የኔ ሁሉ ነገር ጸደ jettee muq jala jettee muq jala jettee, akkuma isin miidiyaa irratti dhama argitan kan mee fakkeenya warra abbaa abdii waliin geemii taphatu ilaalame, ጸደ jettee jechuudha, laxaxxe jettee dhukkee irraa kaaste jechuudha dhiira kenna kan. Asirratti san barxaxee argitanii Abiyyi Ahmadiin kun quba guddoo keessa jiraachisan. Mee jira dhiiruma kenna ka beera Amaaraa fuudhee beera Amaaraa jalaa ka'ee wanna jedhe jira yoo ka fuul takkitti gadhiisee deeme malee hin jiru jechuudha. Sallasitee nyaatti beerri Amaaraa. Wallahi gizee waliin gadi baatee beerri teena, dubartoonni teena maal gooti? Waliin gadi baate taanaan shaayii gogaa daabboodhaan gara harree ilaalaa, hoolaa ilaalaa. Wallahi rabbi kakadhe. Hanga ammaallee wanni sun ima jira wallahi. Dheengadda gaafa biyya gale jiree jiru jibbe. Harree fi hoolaa gamarra, harree karaa, hoolaa karaa deemtu, lukuu karaa. Shaayii godduu tana, daabboo godduu tana jechuudha shaayiidha. Firti jee ola seeniiti waan garaa si hiisaa nyaadha. Rabbi kakadhe, wallahi ganaa nu hafa ammallee, wallahi waan garaa si jiisaa nyaadhu, ola seeni. Waan garaa kan keessi laaffisaa nyaadhu. Mee maal himtamee? Ijoollee dhaltee sireera ciistee qofa himtamee. Wannummaan seenaan bakka ati himtu tokko hin jiru. Hoolaa farree keessa teessee shaayii dhugdi. Asuma naa wayyaa callaa. Laa hin geetti dhiisa. Yoo dhabe guyyamanni hoolaa gurguratu. Amma hoolaa, re'ee haa taatu, harree haa taatu, 5000, 6000 gurguratee birratti asii gad suuqatee gabaa keessaa yoo waan bahee gala. Qabi yooma san. Maal gaafa ati bobbaastu, gaafa ati dhoqqee jalaa hartumaa inni eessa jira? Ati waliin harka keessaa qabda, guyyama san qabi as fuudhi. Wallahi isin jedha, guyyama san qabi as fuudhi. Fidi as. As kan jedhin abbaa ebelu manaa murteeffadha bayaa gaafa baasan. Gizeenni hoolaa harkisee si biraa ba'u, gizeenni harree harkisee si biraa ba'u, manaa murteeffadhu bayi. Irraa fuudhi. Nyaadhu gara kan keeti. Mudhii kana jiiti qoy maqaa kan kee qoy. Dijitaalii kana bayi mana kiyya. Bayi mana kiyya, ayyaanni mana kiyyaa si haa baasu. Namicha jala teessee na maalattee amma maal abbaa keetii dhufte. Bayi mana kiyya, bayi. Bayi, ati diina kiyya malee fira kiyyaa miti, hin dhufin mana. Kana waan ta'eef nyaadha. Anamma haga Itoophiyaa keessa jiru san dhugaa rabbi haati yaara laa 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 abbaa ta'e onnee takka onnee lamaan kana sobdu sun hin jiru deemu. Achitti dhukkeen irraa kaasaa dhattee an amma as dhuftee daa'imatti kan ta'e tana onneen sun. Hara baachi. Yoo kennite waan jabduu as kennu. Uummata abaabooyyuu darbuu hin dandeenye waliin asitti hidhiin na goddiya. Na dhageeffadha. Yoo manaa gadi baatanii isin jettan waan gaggaarii, waan jajjabduu, waan faayidaa isinii qabaa nyaadha. Anumatu isiniin jedha. Wallahi hin duutani. Addunyaan sagalee habiibtii tiyya, haga jirtu garaa kan kee jiifadhu nyaadhu. Haga jirtu, haga qabdu san garaa kan kee jiisi nyaadhu. Ay abbaa ebeloo kiyya, an asuma taa'aa cal'ise. Harree harkaan qabatte an harree isin harree eegaate asuma nyaadha, isin deemaa ka'aa waa nyaadha. Innis harree waliin nyaattu maal godhanee gaafa waggaa 2, waggaa 5, waggaa 6, waggaa 7 ta biraa fuudha. Ta hoteela keessa arbeegoo keessa waliin ol dhiftee የኔ ፍቅር፣ የኔ ጣፋጭ፣ የኔ ሁሉ ነገር፣ ወይ ፍቅርዬ jettiin sana barbaaddi dhiirri wala walattee lasaallasatte way የኔ ፍቅር, inshallah guyyaa 5 jiraattu, guyyaa 6 jiraattu, dantaan qabdu የኔ ፍቅር፣ ወዬ ምን ልጠበስ የኔ ጌታ፣ የኔ akkasiyyoo ati jechuudha. Kan ofi gatti tuulte, dhagaa ofi tuulte, muka ofi tuulte, asiin harree qabdee, asiin shaayii godduu, daabboo gogaa fi shaayii sana ofitti cufu ofi goota. Inni kanarraa maal godhata? Ati birrii kiisii isaati quusate. Bar ufumaa ofi goositanii, ufumaa isin irratti akka fuudhu gootanii kaatanii, gaafa kaan hay addi kee haara akkas, hay onni kee haara akkas, hay onatti has, hay siree tiyya qorree, sireen tee haa qorre, hay intala tana rabbiin si haa dun, rabbi si haa buqqe buqqe. Na'am meek na'am ishi na'am. I am so sorry, wallah. Wallah. Amma jechuun ani inshallah yoo heerume ni argitan. Hanga jirtu san, yoo lukkuu takka qabaadhe lukkuu takkitti qabu san, yoo waan takka qabaadhe waan qabu san lasas godhee garaa kiyya tachiifadhee gadi nyaadhaa beektu. Maal? Addunyaan as keessallee kaayattu, asillee kaayattu, asillee kaayattu, asillee kaayattu, addunyaan sanu. Inshallah sanuma addunyaan. As olillee kaayattu, gadillee baaftu, sanuma addunyaan. The same to that is not different jette faranjii. Tokkuma jechuudha, uummata akka jijjiiramni hin jiru. Kana ta'eefi kiisii abbaa manaa kiyyaatti qarshii qusadha jettee, kiisii abbaa manaa kiyyaatti doolchee qusadha jetteeti harree waliin lukkuu waliin oolin habiibti. Dhugaa jirtu sana si'ima. Odoo sitti hadhoofte balli qimti. Kiyyaara maal godhaami, jaartii san teeti bitii galii Mustafaa kan koo. Jaartii teetii galiin kiyyaara san faayidaa qabaa fi gizee ati mana hin jirtu. Salaaxaa godhattee haa nyaattu, qixxaa garaa kaayattee. Atuu dhiira taateeti waa manatti qottee waa mana bocee hin nyaachiftu hoolaa kiyya. Kiyyaara san galii manatti, yoo waan biraa dhabdee hin nyaatti, killee affeeltee daabboo garaa keettee haa nyaattu. Akkasii, wanni biraa maal inni maal isinitti waan isinitti hin jiru, inni godhe kiyyaa fi namni na bira jiraatee bishaan natti gaarii hin jiru. Na galatoomaa, kana jaalattanii kana jibbitanillee urmii naa dheeradhaa isinin jedha. Ani isin jaaladhaa, na caala rabbi isin haa jaalatu. Itoophiyaa keessatti kun bayi hotte bayi bayi. Iddoo hamsaa seeni bayi fokka. Jaakeetti hamsaa godhattee fokkaa surree jaartiin isaa surree isaatiin gabaa dhaqxe. Jaakeetti hamsaa godhattee guyyaa hundaa dhufnaan ka hamsaa godhattee ka hamsaa godhattee. Ka amma akkana kana ka jaartiin haati manaa isaa jechuudha gubbaa kanaan qamisii gadi godhattee, gadi ammoo surree isaa ol kaattee gabaa dhaqxe. Wallaa ka jaartiin isaatu bijaama akka hin qabne. Alhamdulillah. Bibi kiyyan uffata wallaa shaanxaa guutuu qaba, galata rabbii. Maalan kana maa godhadha? Jaakettee beluu godhatte, jaakettee beluu godhatte. Maa jaakettee namaa godhadha? Ka jaartiin isaa boottii isaa godhattee gabaa ol. Gariin faati barii surree qaqadhoo tana mukuma bar surree qaqadhoon faashiniidha miti. Surree tana faa yoo argee, surree jaartii tana faa arge, garaa jalaan godhatee gabaa oola. Surree faa garaa jalaan godhatee. Wallaahi dhiira akkasii fa'aa argina, wallaahi rabbi qaqadhe. Surree qaqadhoo tana faa yoo argeetiin jedhe taa haadha manaa garaa jalaan godhatee, gubbaarraan suufatti galchee, suufarraan ammoo boottii godhatee. Rabbi wallahi Muhammad as jala deemeen arrabsu every time is long time is different. Namni as jala deemee Muhammadoon na arrabsu, Muhammadoo orga asii biyya osoo asii biyya galee suufa godhatee suufarraan boottii godhatu na arrabsu. Rabbi kakadhe hin beekaan akkana laalee, wallahi dhugaa isiniin jedha. Kanaafi sukkaarri isin galee as jala deemtanii wallahi bilaasha rakkattan, wallahi haadha faata sukkaara keessa galchitanii sukkaara keessa galchan. An alhamdulillah, wanni nyaadhe, wanni dhuge, wanni alhamdulillah, alhamdulillah. Single ta'uun, kophaa ta'uun, wallahi dhiira tokko tokko, re'ee tokko tokko irra yoo single taate, wallahi jireenya gammachuu jira. Anama dhiira quba nan qabne irra jireenya gammachuu jira. Rabbi siin jedhu, jireenya gammachuu jira. Ilmoo dhala jedhee hin rakkadhu, eessaan bahee jedhee hin rakkadhu, eessaan deebi jedhee hin rakkadhu, eessa oole jedhee hin rakkadhu. Alhamdulillah, galee siree tiyya. Galgalfadhee rafee ka'ee bahee bakka. Wallahi dhugaa isiniin jedha, wallahi wallahi, dhiira tokko tokko irra, dhiira eessa ooltee eessa bultee siin qoran irra, wallahi yoo single jiraatte irra gaariidha, yoo kophaa jiraatte irra gaariidha. Maaliif? Tokkoffaa sammuun kan kee free si ta'a. Ka uffata siin binne, uffata tuffattu kana sirratti eessa ooltee galte, eessa dhattee galte, silkii haasayaarta, haateetii dawwalaarta, abbeetii dawwalaarta, maal godhi siin jedha. Yoo ati warra kan kee dhattee aaraa galte, warra kan kee dhatte, warra akkas godhi siin jedha, warra akkas ta'e siin jedha. Akkana kana wallahi raasee haa xafaallu, wallahi akkasitti godhanii kanii balbalaan walitti godhanii kan itti cufanii biraa lixan. Wallahi an amma inshallah inshallah, Rabbiin arraba kiyya kana laalin akka itti na qabu isa beeka. Yaa Rabbii kiyya, arraba kiyya laalin, yaa Rabbii kiyya, arraba kiyya laalin. Arrabni kiyya kunuma arge galaafataa. Rabbii kiyya, akka waan caammaa wayii ta'ee, Rabbii kiyya, quxurii isaa laalee bitadhu wayiiti haasaya. Ati natti qabdu situ beeka. Yaa Rabbii kiyya, arraba kana laalin. Ati Rabbii kiyya kam akka ulee leemmaniitti tufii kan keetii qajeelchite natti qabi. Wallahi san Rabbitu beeka. Wallahi nama akka waan nama gabaa irra bahee gabaa irraa bitataniiti haasaya. Rabbitu beeka kanatti qabu. Joora haadhaaf abbaan abaartee Rabbiin surree isaa rarraasellee kanatti qabu yoo ta'e, ka aayyoon abaarte, ka aabboon abaare, ka lufi jedhanii ka idee inuma deemi, inuma fuudhi, inuma qama'i, inuma dhugi, inuma rarra'i jedhaniin illee yoo ta'e, yaa Rabbii kiyya, ati hin beeku, ati wallahi hin beeku. An baru amma hin jiraa miti ba, hin yaada yeroo yeroo. Yaa Rabbi, akkamiin akka qabda haafa, yaa Rabbiin haafee na qabda, ka Rabbiin miila isaa gadhaabe natti qabda. Na yaachisa. Alhamdulillah, hundaafuu Rabbiin waan namatti qabu hin beekani. Hin yaadu anuyyuu. Inuma laalaan. Osuma harkaan hin gayatin, osuma harkaan hin qabin laala. Akka of argaatitti, akka nama of argaa keessa of laalutti. Amma gisee manaa gabbaa takka meeqa of laala. Ni laala, achi siistee, as siistee, takka irratti, lama irratti, sadi irratti, afur irratti ni laala. Adaa waliin bichaa ciisee lafaa ka'a seetanii. Akkana sagala baabbaxee, garana sagala baabbaxee, garana sagala baabbaxee, garana isa deebisee, garana isa deebisee isa laala. Ta'uu dide taanaan abbaatee kiyya maal salaama, maaltu caggarraa waliin na godhe, maaltu waliin na rarraase, maaltu waliin na rarraase? Isa faana deemee sin sheelamu. Wanna sheela sun jiru isa faana deemee. Amma akka nama isin faana deemee hoos na gate, na nyaate, na fixe, na dhalchee, na maal godhe, achi na deebisee isin jettan kan wallah faana deemee sheelamu. Lixa taanaan maasalaama. Haa deemu. Maaltu waliin na godhe? አስር ወንድ ይሄዳል፣ 10 ወንድ ይመጣል። ባልሽስ 6 ቀን ከአደረ ባልሽ ውጭ ወጣ 3 ቀን ከአደረ አንቺ ደግሚ ውጪ 6 ቀን አድሪ jedhe namichi። ወላ ባልሽ 6 ካጠፋ አንቺ 12 አጥፊ jedhe። Wallahi inni yoo deeme taanaan habiibi kiyya deeme. Wallah habiibi deemi. Bareeda. Maasalaama nama haa deemu. Nama kiyyaan ol galee manatti kiyya dalagadhee jireenya kiyya midheeffadhe. Maaltu narraa hidhamee? Dhiirri tokko yeroo si biraa lixe, habiibti kiyya, na dhageeffadhe. Dhiirri tokko yeroo si jijjiire. Dhiirri tokko yeroo lafa si gatee si biraa lixe, mee maaltu sirraa deemee bootta lafi faana isaa deemtee sa'aa 24 profileiin kee ka boo'icha, ka gadda, jiruun tee ka gadda, halkanii guyyaa ta imimmaanii, maaltu kanaan si gahe? Wallahi akkas taatee dhiirti hin dhuftu, inshaallah. Abadan abadan abadan, osoo ati mataan dhaabatte dhiirri. Wallaahi dhiirri takka si gatee deeme inuma hin deebine na amani. Ati bilaashuma mataa kan keetii hiikkata malee, bilaashuma hiddi mataa kan keetii si hirqata malee, bilaashuma kaayyoo kee gatta malee, karoora kee gatta malee, jireenya kan kee gatta malee, wallaahi billaahi tan kakadha. Dhiirri si gatee si biraa deeme, dhiirri namaa si jijjiiru, dhiirri salvaaje si godhe inuma sitti hin deebine na amani. Dhiirri gaafni isheen gaaf kan beekta? Gaafni gaabbu gaaf kan beekta? Gaafa ati akka isa biraa lixxe saniin akka isaa dhalti, akka sa'a tokko tokko sa'a tokko dhalee gaafa 15 qotiyyoon faana fiiddi ni heeruma ni fuudhaa jechuudha. Taadhii jechuudha. Taadhii dhaluu, taadhii dhaluu, taadhii dhaluu, taadhii dhaluu jedhan san beektanii miti. Dhalee gaafa 15 qotiyyoon faana fiiddi deemti hin fuudhaa jechuudha. Osoo waatii yoo taane guddisi, waatii yoo taane irra dhala. Gaafa takkas taatee miti dhiirri guyyaa isheenaa. Guyyaa kam isheenaa dhiirri?